barbaadametti jechuudha. Saniifuu haala kana Rabbi nurraa haa jijjiiru. Akkini ijoo kun ni jirama waan jiraati molaata waan biyyan jirran jechuu jiran sana. Waan jiraati? Eh? Waan jiraati? Akkini ijoo kun ni jirti? Mee warri ni jirti jettan? Ayyee. Jechuun akki jedhan i'tiraafu daa'i nisfu dawaa'i jedhan. I'tiraafu daa'i nisfu dawaa. Dhukkubaan na jiraa jechuu ifitti beekuun qoricha fudhachuurraa walakkaa takka jedhan. Dawaa san fudhachuurraa walakkaa takka jedhan. Ani dhukkubsadhe, dhukkubaan na jiraa jechuu if beekuun, mana yaalaa dhaquun qabaa jedhee murteessuun, qoricha mana yaalaa dhaqee fudhatee liqimsu sanirraa cinaa tokko fudhatee jedhan namni dhukkubaan na jira jedhe. Beeyi magan ani fayyaan qaba, dhukkubni natti hin jiru, homaa takka illee natti hin jiran, ani fayyaan qaba namni jee hoo. Mana yaalaatis hin dhaqu, qorichaas hin fudhatu, qoricha sanis fudhatus hin fayyadamu jechuudha. Saniifuu dhukkuba nu jiru beekuun dirqama. Ummanni zabana durii kaayoo fuudha fuudhuuf qaba. Ambiyoota irraa hogguun eegalu, fakkeenyaaf Nabiyullahi Suleymaan dubartoota gara 100tti dhihaatu qaba. Dubartoota 100 kana guutuu yeroo takkatti bira dhaqeetiin dhiira warra bitaatitti jihaada gootu takka takkaan siidhaa haa dhaltu jedhe. Fedhiif osoo hin tahin dhiira jihaada gootu hawwuudhaa fi warra isaa dhaquu barbaade jechuudha. Dhiira jihaada gootu oomishuudhaa fi Nabi Suleymaan warra isaa nama 100tti yeroo takka keessatti itti dhaquu barbaade. Maleekichi isa wajji jiru insha Allah ji'ee ji'eeni, walaakin nasiya, ni irraanfatee warra isaa hunda bira dhaqee takka illee nu ilmoon fuune, takka malee takkittiin sunuu cinaa qaama tokkooti deeysee jedhan. Maaliif? Sababaa inni Rabbitti hirkisee Rabbii wajjin fedhii Rabbiitiin waan inni jechuu dhabeef, insha Allahu waan inni jechuu dhabeef jechuudha. Garuu kaayoon isaa maal ture? Wanni warra isaa sanitti dhaquu barbaadeef akka takka takkaan siidhaa ilma dhiiraa deeysee 100 sunuu ka'ee jihaada godhuufi. Umar ilma Khaxaab khaliifaan lammeeysaa maal jedhe? Kaniin fedhiin qabneen warra kiyya bira dhaqaa jedhe. Ilmuma tokko ka subhaanallah jedhu, ka Rabbi zakkaru, ka Rabbi faarsu akka haati manaa dhaltuufiin kaniin fedhiin qabne warra kiyya bira dhaqaa jedhe. Fedhuma lubbuutiifi miti jechuu, kan walitti dhufaniin kaayoo jiraa jechuudha. Warri dabre kaayoo qabaa jechuudha. Akkasuma Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti maal jedha? Tunkahu almar'atu liarba'in, dubartiin waa afuriifi fuudhamti jedhe. Irra heddutti namni akka namaatitti waa afuriifi dubartii fuudhaa jedhe. Limaalihaa wali hasabihaa wali jamaalihaa wali diinihaa, fadfar bidaati diin. Baay'inaan namni qabeenya laaleeti, tun qabeenya qabdi jechuudhaaf qabeenya isiin qabdu laalee fuudhaa jedhe. Katti aanu intala warra guddaati, intala warra mootiiti jechuu laaleeti intala warra guddaati jechuudhaan fuudhaa jedhe. Kun wali jamaalihaa, bareedumina isii laaleeti, ta isii laalanii lafa laalle jee fuudhaa jedhe. Wali jedhe, diin siitiif jecha fuudhaa jedhe. Fadfar bidaati diini. Ati namni Rabbitti amante, ilmi dardaraa ka dhugumatti Rabbitti amane, an Rabbitti amane jiru. Fadfar bidaati diini, tadiin qabdu, tadiin qabdu. San bira kuttee amma warri barnoota ammayyaa baratu ta barnoota qabdu filata ammas dabalata. Laakiin nagayaan rafu jira, nagayaan rafutti hin jiru. Nagayaan rafutti hin jiru, gaastiriik qabu jira. Barnoota barattee hojjettuu taate siminaaraaf deemti, inni asii hooqata. Dhiiroo maaltu tahaa wanni jiru. Hirriiba isa dhorku jira. Fadfar bidaati diin, wanni nabiin jiru alayhi salaatu wassalaami akka jiruun tun tasgabbooytu. Lil istiqraari wal istimraari jedhan. Akka jiruun tun jiruu tasgabbii taatu, jiruutti fuftu akka taatu. Amma dhaloonni amma jiru kun cufti akkaan reefu jedhetti alatti wal baru jira. Firraa laallaa jira bara ammaan tana. Shabaaba amma akkanatti taa'u kana keessa firraa laallaa. Intala amma dura nikaan godhatin firraa laallaa jechuudhaatu jira shabaaba keessa. Ala bakka biraa firraa laalaa bara. Isiinis numa hayyamte. Ajaa'iba waan si ta'u. Baasa wanni kan baasa xiqqaan nu qabanne bara. Isiinis numa qeebalti. Firraa laaluu san. Haalli kun jireenya keenya diigu jira jechuudha. Ummanni aadaan tun irraa nu dhuftee kan warra lixaa Awurooppaa fi Ameerikaan jiruu tana diiganii amma bakka deebisuudhaaf gatii meeqa kafalu jiran dadhaban. Dadhabanii jiran, bakka duraanii deebifna jedhanii laffa'anii ijibbaatan, qabeenya meeqatti kafalanii qusannoo maatii kafidee isaanii ammoo Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota qusannoo maatii duraan fayyadame keessa waan jiru odeeffadha. Istaaksitiin biyya teenya keessatti qusannoo maatii barsiiftu achi keessatti Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti akka dhalan barsiisu jira. Ta akkatti dhalan barsiiftu dubartoota dhalarratti kaaftu jira. Mootummaan maal jetti? Warri tokko yoo dhale, maatiin mana tokkoo yoonii fi walitti dhufanii ilmoo dhalan, ilmoon sun wanni isii hundi, wanni isiin ittiin jiraattu hanga bakka geessutti nurra jirti. Hojjettuun takka warri mana tokkoo yoonii fi ilmoo dhalan hojjettoota mootummaa ta'uu wajjin biyya garii keessatti amat tokko guutuu ulmaataa ijaniin, hojjettuu dhalte saniin amat tokko guutuu mana taa'ii ijaniin, ulmaataa ijaniin. Biyya garii keessatti Awurooppaa fi Ameerikaa keessaa amata 2 guutuu ulmaataa ijaniin. Biitti gariin dubartii isaanii dhalaa isaanii ta alabbaate mana deebisuudhaaf laffa'u jiran. Ta alabbaatee akka feete tahuu barte san mana deebisuudhaaf laffa'u jiran, laakiin dadhaban. Nuti hoo godaa bahi nun jedhama, godaa dubartoota keenya godaa. Mucaawiyaan nama beekama islaamummaa keessatti, nama akkaan obsa qabu, nama dandeettiillee jabduu qabu, bifa bareedduudhatti biyya islaamaa amata 20 ol hooggane. Abi Dardaa hogguu inni Yaziid isaatiif intala isaa gaafatee ni dhorkate. Amiira mu'mintootaa ka biyya guutuu, biyya islaamaa guutuu bulchu jiru intala dhorkate Abi Dardaa, sahaabtichi Nabii alayhi salaatu wassalaam. Warra mootiitiin dhufee fi ilma amiira mu'mintootaatiin dhufee fi maaliif dida? Manguddoo boodaa miskiinuma tokko ka ganda keessa jiruu fi intala nifaa godhe. Biitti guutuun ni ajaa'ibde, maali jedhaniini. Ilma Mu'aawiyaadhaa, Yaziid ibnu Mu'aawiyaadhaa diddee miskiina kanaaf maaliif nikaa goota? Intala tiyya hogguun ilma Mu'aawiyaatiif kenne. Ilmi Mu'aawiyaadhaa ilma mootiiti, warra mootiiti. Yoon ammaan tana isaaf kenne waan takka dalagaa takkaaf lafaan kaatu, kaadimma warra isii tajaajilu kurnaan kalakkaawamuu cinaa jira. Taabi'aa keessaa hoo? Taabi'aa gurguddaa irraa Sa'iid ilma Musayyab. Abdul Malik ibn Marwaaniitu intala isaatiif ilma isaa Waliidiif Sa'iid ibn Abdul Malik ibn Marwaan ilma isaa Waliidiif itti dhufe, jalaa dide. Manguddoo adda addaatti ergee, manguddoo adda addaatti ergee ni jibbaate. Booda sababa adda addaatti barbaadeeti qabee Sa'iid ibn al-Musayyab hidhe Abdul Malik. Waraana jihaada godhu qopheessee jihaada godha qabsoo islaaminaa irratti biyyi kaafiraa sodaadhaa jalan dubbattu bara. Wama'a dhaalika ulamaan islaamaa adeemsa isaanii waan hin jaalatiniif intala isaatti kennuu dide. Namni tokko darasaa isaa keessaa gaafate. Bar haadha manaatiin na jalaa du'e isii san awwaaluu fi wama adda addaatiin kana keessaan ture jeen maalutti ni minii jeeni barnoota irraa isin hin shaakalu jeetumaan dhiisee jeen. Haya duuba eegas booda wayii waan fuudhaa maqaa dhooytee jennaan ani Allahu Akbar. Ana kennaa jeen intala Abdul Malik ibn Marwaan dhorkate ilma amiira mu'mintootaa dhorkate ana kennaa jeen naatu kennaa gurbaan rifate. Qarshii sadeen sanuu takka dhiifadhu kaasii godhee nikaa godhee fi gurbaan isa dhiiroo manaama moo zaahira jechaa gale ka'ee dhiiroo manaama moo dubbiin tun zaahiraa jechaati gale. Hogguu ka'ee galu guyyaa soomanaan oolee galgala hogguunii fi makriibni gahee masjiida salaatee hogguu dhufee soomana ni fure. Biddeena goggogaa zeetarra bubuufatee lambaa isaa qabsiif shaamaa isaa shidatee bira gattaa'e hulaan itti dhadhaawamte. Hulaan itti dhadhaawamte eenyu jennaan Sa'iid jeen. Kulli Sa'iid biyya san keessa jiru qalbiin tiyyarra dhayxee jedhe illaa Sa'iid ibn Musayyab. Sa'iid ilma Musayyab malee kulli Sa'iid biyya san keessa jiru qalbiin dhiiroo sani moo sani moo sani moo qalbiin tiyya hunda bira dhayxee jedhe Sa'iid ilma Musayyab malee. Sa'iid ilma Musayyab takkaa amata 40 mana isaatii fi masgiida jidduu malee bakka biraa gamaa gamana takkaa akkanan gorree jedhe amata 40. Mana isaatii fi masgiida malee kara biraa tokko hin gorree jedhe. Saniifuu bakka biraa inni hin dhufu jeetiin nama biraa nama maqaan Sa'iid hunda qalbii tiyyaan irra dhaqee hogguun ka'ee hulaa irraa bane fa'idaa huwa Sa'iid ilma Musayyab. Sa'iid ilma Musayyab haga nama kana qarshii lama irratti intala isaa isaaf nikaa godhe. Intalaas qabatee deemaa bar Sa'iid. Akkanumatti deeman Sa'iid. Intala saniis fuudheeti dhufe. Yaa sheekha maaliif ana yaaminaa si dhufa akkami kaatee dhuftaa jennaan atiitu itti dhufutti haqaa naan jee. Ganama kana intalaan nikaa sii godhe intalaan ganama kana nikaa sii godhe halkan edanaa yoon sirraa bulche gurbaa jaartiin biraa duute san intala nikaa goote maarraa bulchita jee rabbiin na gaafatu hin beeku jeetiin jaartii teessii fidi haadha mana keetiiti intal seeni jeeti intalatti ol naqee hulaa qaqqabee achirraa deebi'e. Sa'iid ilma Musayyab. Allahu Akbar. Arraan tana akka shari'aan jettutti intala kennadhu hogguu jaaniin haadha intalaatiin abbaan talaatiin shari'aan narra baatii jaa bara. Mataa ol qabatee qaanfii takka dhaba ani muslima namni jiru shari'aan narra baatii hija. Shari'aan sirratti hin baatu si dura jirti yoo itti ida'atte dantaate yoo itti ida'achuu baattes dantaate shari'aan sirra haajaa takka hin qabdu. Shari'aan sitti hin haajamtu siitu itti haajama akhiraa teetiif jecha jiruu tee ta'arraa tolchuuf jecha jechuudha. Akka aadaatii miti akka shari'aatti irra hedduu zabanni zabana haawaati jetti dhiirti cufti zabana kana haadha manaatii dubbata abbaan afaan qabatee taa'a haadhaatu haasawaa haati akka intalti abaluu itti heerumtetti jetti akkasantu qeebalama manguddoon biyyaatis sanuma qeebalamti santu taha karaan shari'aa dhiphateeti Karaan shari'aa teenyaa dhiphatee karaan aadaa Awurooppaa fi Ameerikaanu dhuftee bal'atee manni keenya keessa diigamu jira jechuudha. Bultiin tasgabbii dhabdee jechuudha. Biyya Awurooppaa fi Ameerikaa tana keessa parsantaan hiikkaadhaa parsantaa 60 oli. Parsantaa 70, 75, 70 meeqa jira gara 80ffaa deemu jirti. Hiikkaan bultiin diigamtu dhibba keessaa gara parsantaa 70 fi wahiitii jirti. Biyyoota Ameerikaa, biyyoota Awurooppaa, biyyoota ni guddatan jaa kana keessatti jechuudha. Biyya teenya keessa hoo? Akka aadaati jennee huccuun taanetti uwwifnee, hoteela kireessinee, makiinaa meeqa kireessinee, xiixii godhaa oollee, achitti hoteela galchinee, baatii takka ni bashannanan. Baatiitti aantu yookaan qaadii bira yookaan mana murtiidhaan waliin jiran. Baatii takka bashannananii, baatii takka waan qaban hoteela fixanii, makiina fixanii, hogguu as dacha'an wanni takka lafan jirtu, dirreen qullaadha. Waliin lafaa ka'an jechuudha. Waliin lafaa ka'anii karaa mana murtii, karaa shari'aa firdi beetiidha waliin ka'an. Jireenyi keenya haala kana keessa jira jechuudha. Akkana jechuun bar nutiis kunnee akkuma isaan sun waan duraan dalagan san dalagaa rabbii seenanii diigamtoodha. Maatiin mana keessaa waan diigamtee fi hawaasni diigame jechuudha. Kanaafuu salaahul usrati binaa'ul mujtama. Maatiin mana tokkoo ijaaramuun hawaasni guutuun ijaaramuudha. Hogguu jiruu ni beelawee firii tuffaahaa takka, seenaan isaa hedduu wal dhabdii, takka bishaan inni itti dhaqachuu jiruutu oofaatti fidee jetti seenaan gariin. Seenaan gariin beelaweetuma ooyiruma keessaa muratee jetti. Cinaa miti, ooyiruu tanaan dalaga malee ani abbaa miti jenna. Abbaan eessa jira jennaan, masaafatu yawmin wa layla, asirraa amna guyyaa tokkooti, halkan tokko, guyyaa tokkootii fi halkan tokkooti asirraa fagaataa jeeni. Eeysa je'ee gaafate, barbaaduu deemaa beeku. Amma if yaadatee, nabiin alayhi salaatu wassalaami nama waan haraam nyaatee foonsaa waan haraam san hin mayre ibiddaatutti haqa je'eemi. Ibidda san qunnamuurra intaluma san fuudhee balaan feete haa taatu, haa jiraattu, hanga rabbi jiraachise waan naa gootullee hin qabdu, azaaba san duraa ba'uun qaba jedhe. Amma salaamtaatti deebise, salaamtaa jalaa deebifte. Kaatee dubbiftee, dhiiroo hogguu duraa hogguu salaammatu bar maleekuma irratti illee salaammadhu jee salaammate. Intalti harkan qabdu jechuun harka hamtuun dalaydu qabdu, miilan qabdu jechuun miila gara hamtuutiin deemtu qabdu jechuudha siin jee jetteen. Allahu akbar. Akkasitti kennee fi fuudhee. Intala san irraa eenyuun dhalate? Intala san irraa namni dhalate Abuu Haniifaa, imaama guddaa warra madhaba afranii irraa tokko ta'e, isaatu irraa dhalate jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان والإسلام، وساء. Maratti dalagatu. Gosa ishee gosa rabbiin kan qalbii kaa'u hafuura kaa'u nu haa ta'u. Sheekha keenya Sheekh Jamaal Abdullah Hassan alimaa nuti qabnu jechuudha. Kanaafuu waan takka, waan dubbii yaachiftuu takkaatitu jira, saniifuu sheekni waan san isinitti dabarsuu barbaada. Waan inni isinitti dabarsu san gurra kan kaa'u akka dhageeffattanii isin yaadachiisaa jechuudha. Gurra kan kaa'u dhageeffadhaa, waan sheekni keenya, aalimni keenya, guddaan keenya, beekaan keenya waan isiniif dabarsu kan jala deemnu. Amma dachii kanatti ulamaa jala deemna. Amma waan isaanumaan isinitti isaa barbaadametti jechuudha. Saniifuu haala kana rabbi nurraa haa jijjiiru. Akkini ijoon kun ni jirama, waan jiraati molaata, waan biyyan jirren jechuun jiran sana. Waan jiraati? Waan jiraati? Akkini ijoon kun ni jirti? Mee warri ni jirti jettan? Ayyee. Jechuun akki jedhan, i'tiraafu daa'i nisfu dawaa'i jedhan. I'tiraafu daa'i nisfu dawaa. Dhukkubaan na jiraa jechuu ifitti beekuun qoricha fudhachuurraa walakkaa takka jedhan. Dawaa san fudhachuurraa walakkaa takka jedhan. Ani dhukkubsadhe. Dhukkubaan na jiraa jechuu if beekuun mana yaalaa dhaquun qabaa jedhee murteessuun qoricha mana yaalaa dhaqee fudhatee liqimsu sanirraa cinaa tokko fudhatee jedhan namni dhukkubaan na jira jedhe. Beey magan ani fayyaan qaba, dhukkubni natti hin jiru, homaa takkallee natti hin jiran, ani fayyaan qaba namni jee hoo. Mana yaalaatiis hin dhaqu, qorichaas hin fudhatu, qoricha saniis fudhatuus hin fayyadamu jechuudha. Saniifuu dhukkuba nu jiru beekuun dirqama. Ummanni zabana durii kaayoo fuudha fuudhuuf qaba. Ambiyoota irraa hogguun eegalu, fakkeenyaaf Nabiyullahi Suleymaan dubartoota gara 100tti dhihaatu qaba. Dubartoota 100 kana guutuu yeroo takkatti bira dhaqeetiin dhiira warra bitaatitti jihaada gootu takka takkaan siidhaa haa dhaltuu jedhe. Fedhiif osoo hin tahin dhiira jihaada gootu hawwuudhaa fi warra isaa dhaquu barbaade jechuudha. Dhiira jihaada gootu oomishuudhaa fi Nabi Suleymaan warra isaa nama 100tti yeroo takka keessatti itti dhaquu barbaade. Maleekichi isa wajji jiru insha Allah ji'ii ji'eeni, walaakin nasiya, ni irraanfatee warra isaa hunda bira dhaqee takka illee nu ilmoon fuune, takka malee, takkittiin sunuu cinaa qaama tokkooti deeysee jedhan. Maaliif? Sababaa inni Rabbitti hirkisee Rabbii wajjin fedhii Rabbiitiin waan inni jechuu dhabeef, insha Allahu waan inni jechuu dhabeef jechuudha. Garuu kaayoon isaa maal ture? Wanni warra isaa sanitti dhaquu barbaadeef akka takka takkaan siidhaa ilma dhiiraa deeysee 100 sunuu ka'ee jihaada godhuufi. Umar ilma Khaxaab, khaliifaan lammeeysaa, maal jedhe? Kaniin fedhiin qabneen warra kiyya bira dhaqaa jedhe. Ilmuma tokko ka subhaanallah jedhu, ka Rabbi zakkaru, ka Rabbi faarsu akka haati manaa dhaltuufiin kaniin fedhiin qabne warra kiyya bira dhaqaa jedhe. Fedhuma lubbuutiifi miti jechuu kan walitti dhufaniif. Kaayoo jiraa jechuudha. Warri dabre kaayoo qabaa jechuudha. Akkasuma Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti maal jedha? Tunkahu almar'atu liarba'in, dubartiin waa afuriifi fuudhamti jedhe. Irra heddutti namni akka namaatitti waa afuriifi dubartii fuudhaa jedhe. Limaalihaa wali hasabihaa wali jamaalihaa wali diinihaa, fadfar bizaati diini. Baay'inaan namni qabeenya laaleeti, tun qabeenya qabdi jechuudhaaf qabeenya isiin qabdu laalee fuudhaa jedhe. Katti aanu intala warra guddaati, intala warra mootiiti jechuu laaleeti, intala warra guddaati jechuudhaan fuudhaa jedhe. Kun wali jamaalihaa, bareedumina isii laaleeti, ta isii laalanii lafan laalle jee fuudhaa jedhe. Wali je diin siitiif jecha fuudhaa jedhe. Fadfar bidaati diini, ati namni Rabbitti amante, ilmi dardaraa ka dhugumatti Rabbitti amane, an Rabbitti amane jiru. Fadfar bidaati diini, tadiin qabdu, tadiin qabdu. San bira kuttee amma warri barnoota ammayyaa baratu ta barnoota qabdu filata ammas dabalata. Laakiin nagayaan rafu jira, nagayaan rafutti hin jiru. Nagayaan rafutti hin jiru, gaastiriik qabu jira. Barnoota barattee hojjettuu taate siminaaraaf deemti, inni asii hooqata. Dhiiroo maaltu tahaa wanni jiru hirriiba isa dhorku jira. Fadfar bidaati diin, wanni nabiin jiruuf alayhi salaatu wassalaami akka jiruun tun tasgabbooytu, lil istiqraari wal istimraari jedhan. Akka jiruun tun jiruu tasgabbii taatu, jiruutti fuftu akka taatu. Amma dhaloonni amma jiru kun cufti akkaan reefu jedhetti alatti wal baru jira. Firraa laallaa jira bara ammaan tana, shabaaba amma akkanatti taa'u kana keessa firraa laallaa, intala amma dura nikaan godhatin firraa laallaa jechuudhaatu jira shabaaba keessa. Ala bakka biraa firraa laalaa bara. Isiinis numa hayyamte, ajaa'iba waan si ta'u. Baasa wanni kan baasa xiqqaan nu qabanne bara. Isiinis numa qeebalti. Firraa laaluu san. Haalli kun jireenya keenya diigu jira jechuudha. Ummanni aadaan tun irraa nu dhuftee kan warra lixaa Awurooppaa fi Ameerikaan jiruu tana diiganii amma bakka deebisuudhaaf gatii meeqa kafalu jiran dadhaban. Dadhabanii jiran, bakka duraanii deebifna jedhanii laffa'anii ijibbaatan, qabeenya meeqatti kafalanii, qusannoo maatii kafidee isaanii mi ammoo Awurooppaa fi Ameerikaa biyyoota qusannoo maatii duraan fayyadame keessa waan jiru odeeffadha. Istaaksiitiin biyya teenya keessatti qusannoo maatii barsiiftu achi keessatti Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti akka dhalan barsiisu jira. Ta akkatti dhalan barsiiftu dubartoota dhalarratti kaaftuu jira. Mootummaan maal jetti? Warri tokko yoo dhale, maatiin mana tokkoo yoonii fi walitti dhufanii ilmoo dhalan, ilmoon sun wanni isii hundi, wanni isiin ittiin jiraattu hanga bakka geessutti nurra jirti. Hojjettuun takka, warri mana tokkoo yoonii fi ilmoo dhalan, hojjettoota mootummaa ta'uu wajjiin biyya garii keessatti amat tokko guutuu ulmaataa ijaniin, hojjettuu dhalte saniin amat tokko guutuu mana taa'ii ijaniin, ulmaataa ijaniin. Biyya garii keessatti Awurooppumaa fi Ameerikaa keessaa amata 2 guutuu ulmaa taa'ii ijaniin. Biitti gariin dubartii isaanii, dhalaa isaanii ta alabbaate mana deebisuudhaaf laffa'u jiran. Ta alabbaatee akka feete tahuu barte san mana deebisuudhaaf laffa'u jiran, laakiin dadhaban. Nuti hoo godaa bahi, godaa bahi nun jedhan, amma godaa nu dubartoota keenya godaa. Mucaawiyaan nama beekama islaamummaa keessatti, nama akkaan obsa qabu, nama dandeettiillee jabduu qabu, bifa bareedduudhatti biyya islaamaa amata 20 ol hooggane. Abi Dardaa hogguu inni Yaziid isaatiif intala isaa gaafatee ni dhorkate. Amiira mu'mintootaa ka biyya guutuu, biyya islaamaa guutuu bulchu jiru intala dhorkate Abi Dardaa, sahaabtichi Nabii alayhi salaatu wassalaam. Warra mootiitiin dhufee fi ilma amiira mu'mintootaatiin dhufee fi maaliif dida? Manguddoo boodaa miskiinuma tokko ka ganda keessa jiruu fi intala nikaa godhe. Biitti guutuun ni ajaa'ibde, maali jedhaniini. Ilma Mu'aawiyaadhaa, Yaziid ibnu Mu'aawiyaadhaa diddee miskiina kanaaf maaliif nikaa goota? Intala tiyya hogguun ilma Mu'aawiyaatiif kenne. Ilmi Mu'aawiyaadha ilma mootiiti, warra mootiiti. Yoon ammaan tana isaaf kenne waan takka dalagaa takkaaf lafaan kaatu, khaadimman warra isii tajaajilu kurnaan kalakkaawamu cinaa jira. Taabi'aa keessaa hoo taabi'aa gurguddaa irraa Sa'iid ilma Musayyab, Abdul Malik ibnu Marwaaniitu intala isaatiif ilma isaa Waliidiif Sa'iid ibnu Abdul Malik ibn Marwaan ilma isaa Waliidiif itti dhufe, jalaa dide. Manguddoo adda addaatti ergee, manguddoo adda addaatti ergee ni jibbaate. Booda sababa adda addaatti barbaadeeti qabee Sa'iid ibn al-Musayyab hidhe Abdul Malik. Waraana jihaada godhu qopheessee jihaada godha, qabsoo islaaminaa irratti biyyatti kaafiraa sodaadhaa jalan dubbattu bar. ومع ذلك ulamaan islaamaa adeemsa isaanii waan hin jaalatiniif intala isaatti kennuu dide. Namni tokko darasaa isaa keessaa gaafate. Bar haadha manaatiin na jalaa du'e, isii san awwaaluu fi wama adda addaatiin kana keessaan ture jeen. Maalutti himinii jeeni. Barnoota irraa isin hin shaakalu jeetumaan dhiisee jeen. Haya, duuba eegas booda wayii waan fuudhaa maqaa dhooytee jennaan, ani Allahu Akbar ana kennaa jeen. Intala Abdul Malik ibn Marwaan dhoorkate, ilma amiira mu'mintootaa dhoorkate, ana kennaa jeen, naatu kennaa. Gurbaan rifate. Qarshii sadeen sanuu takka dhiifadhu kaasii godhee nikaa godhee fi gurbaan sa dhiiroo manaama moo zaahira jechaa gale ka'ee, dhiiroo manaama moo dubbiin tun zaahiraa jechaati gale. Hogguu ka'ee galu guyyaa soomanaan oolee galgala hogguunii fi makriibni gahee masjida salaatee hogguu dhufee soomana ni fure. Biddeena goggogaa zeetarra bubuufatee, lambaa isaa qabsiif, shaamaa isaa shidatee bira gattaa'e. Hulaan itti dhadhaawamte. Hulaan itti dhadhaawamte. Eenyu jennaan, Sa'iidi jeen. Kulli Sa'iid biyya san keessa jiru qalbiin tiyyarra dhayxee je, illa Sa'iid ibn Musayyab. Sa'iid ilma Musayyab malee kulli Sa'iid biyya san keessa jiru qalbiin dhiiroo sanii moo sanii moo sanii moo qalbiin tiyya hunda bira dhayxee je, Sa'iid ilma Musayyab malee. Sa'iid ilma Musayyab takkaa amata 40 mana isaatii fi masgiida jidduu malee bakka biraa gamaa gamana takkaa akkanan gorree je. Amata 40 mana isaatii fi masgiida malee kara biraa tokko hin gorree jedhe. Saniifuu bakka biraa inni hin dhufu jeetiin nama biraa nama maqaan Sa'iid hunda qalbii tiyyaan irra dhaqee, hogguun ka'ee hulaan irraa bane, fa'idaa huwa Sa'iid al-Musayyab. Sa'iid ilma Musayyab haga nama kana qarshii lamarratti intala isaa isaaf nikaa godhe. Intalaas qabatee deemaa bar Sa'iid. Akkanumatti deeman Sa'iid. Intala saniis fuudheeti dhufe. Yaa sheekha, maaliif ana yaaminaa si dhufaa, akkami kaatee dhuftaa jennaan, atiitutti dhufutti haqaa naan jeeje. Ganama kana intalaan nikaa sii godhe, intalaan ganama kana nikaa sii godhe halkan edanaa yoon sirraa bulche, gurbaa jaartiin biraa duute san intala nikaa gooteef maarraa bulchita jee rabbiin na gaafatun beeku jeetiin, jaartii teessii fide, haadha mana keetiiti intal seeni jeeti intalatti ol naqee hulaa qaqqabeechirraa deebi'e. Sa'iid ilma Musayyab. Allahu Akbar. Arraan tana akka shari'aan jettutti intala kennadhu ogguu jaaniin haadhan talaatiin abbaan talaatiin shari'aan narra baatii jaa bara. Mataa ol qabatee qaanfii takka dhaba ani muslima namni jiru shari'aan narra baatii jaa. Shari'aan sirratti hin baatu si dura jirti. Yoo itti ida'atte dantaate yoo itti ida'achuu baattes dantaate shari'aan sirra haajaa takka hin qabdu. Shari'aan sitti hin haajamtu siitu itti haajama. Aakhiraa teetiif jecha jiruu tee ta'arraa tolchuuf jecha jechuudha. Akka aadaatii miti akka shari'aatti a'aa irra hedduu zabanni zabana haawaati jetti dhiirti cufti zabana kana. Haadha manaatii dubbata abbaan afaan qabatee taa'a haadhaatu haasawaa haati akka intalti abaluu itti heerumtetti jetti. Akkasantu qeebalama manguddoon biyyaatis sanuma qeebalamti santu taha karaan shari'aa dhiphateeti karaan shari'aa teenyaa dhiphatee karaan aadaa Awurooppaa fi Ameerikaanu dhuftee bal'atee manni keenya keessa diigamu jira jechuudha. Bultiin tasgabbii dhabdee jechuudha. Biyya Awurooppaa fi Ameerikaa tana keessa parsantaan hiikkaadhaa parsantaa 60 oli. Parsantaa 70, 75, 70 meeqa jira gara 80ffaa deemu jirti. Hiikkaan bultiin diigamtu 100 keessaa gara parsantaa 70 fi wahiitii jirti. Biyyoota Ameerikaa, biyyoota Awurooppaa, biyyoota ni guddatan ja'a kana keessatti jechuudha. Biyya teenya keessa hoo akka aadaati jennee huccuun taanetti uwwifnee hoteela kireessinee makiinaa meeqa kireessinee xiixxii godhaa oollee achitti hoteela galchinee baatii takka ni bashannanan baatiitti aantu yookaan qaadii bira yookaan mana murtiidhaan waliin jiran. Baatii takka bashannananii baatii takka waan qaban hoteela fixanii makiina fixanii hogguu as dacha'an wanni takka lafa hin jirtu dirreen qullaadha walin lafaa ka'an jechuudha. Walin lafaa ka'anii kara mana murtii kara shari'aa firdi beetiidha walin ka'an. Jireenyi keenya haala kana keessa jira jechuudha. Akkana jechuun bar nutiis kunnee akkuma isaan sun waan duraan dalagan san dalagaa rabbii seenanii diigamtoodha. Maatiin mana keessaa waan diigamtee fi hawaasni diigame jechuudha. Kanaafuu salaahul usrati binaa'ul mujtama. Maatiin mana tokkoo ijaaramuun hawaasni guutuun ijaaramuudha. Hogguu jiruu ni beelawe. Firii tuffaahaa takka. Seenaan isaa hedduu wal dhabdii takka bishaan inni itti dhaqachuu jiruutu oofaatti fide jetti seenaan gariin. Seenaan gariin beelaweetuma ooyruma keessaa murate jetti. Cinaa miti ooyruu tanaan dalaga malee ani abbaa miti jen abbaan eessa jira jennaan masaafatu yawmi waleyla asirraa amna guyyaa tokkooti halkan tokko guyyaa tokkootii fi halkan tokkooti asirraa fagaataa jeeni. Eeysa je'ee gaafate barbaaduu deemaa beeku. Amma if yaadatee nabiin alayhi salaatu wassalaami nama waan haraam nyaatee foonsaa waan haraam saniin mayre ibiddaatutti haqa je'eemi. Ibidda san qunnamuurra intaluma san fuudhee balaan feete haa taatu haa jiraattu hanga rabbi jiraachise waan naa gootullee hin qabdu azaaba san duraa ba'uun qaba jee. Amma salaamtaatti deebise salaamtaa jalaa deebifte. Kaatee dubbiftee dhiiroo hogguu duraa hogguu salaammatu bar maleeykuma irratti illee salaammadhu jee salaammate intalti harkan qabdu jechuun harka hamtuun dalaydu hin qabdu miilan qabdu jechuun miila gara hamtuutiin deemtu hin qabdu jechuudha siin jee jetteen. Allahu akbar. Akkasitti kenneefi fuudhee intala san irraa eenyuun dhalate? Intala san irraa namni dhalate Abuu Haniifaa, imaama guddaa warra madhaba afranii irraa tokko ta'e, isaatu irraa dhalate jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوة الإيمان والإسلام وساء. Irratti dalagatu. Gorsa shanii gorsee Rabbiin haa qalbitti kaa'u, hafuura kaa'u, Rabbiin nu haa godhu. Sheekha keenya Sheekh Jamaal Abdullah Hassan aalimaa nuti qabnu jechuudha. Kanaafuu waan takka, waan dubbii yaachiftuu takkaatitu jira. Saniifuu sheeyni waan san isinitti dabarsuu barbaada. Waan inni isinitti dabarsu san gurra qalbii kaa'u akka dhageeffattanii isin yaadachiisaa jechuudha. Gurra qalbii kaa'u, dhageeffadhaa. Waan sheeyni keenya, aalimni keenya, guddaan keenya, beekaan keenya waan isiniif dabarsu kajala deemnu. Amma dachii kanatti ulamaa wal jala deemna. Hamtuurraa isaanumaan nutti isaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beeksisa xiqqaa tokko, gaafii xiqqishoo takka waluma gaafanna, isin gaafadha. Dubbii masjida kanaa baatii 8 deemtee jirtiimi, baatii 9 seenuttee jirti, guutuu amata guutte jechuudha. Saniifuu haa murteessu gaa Rabbiin, ahkamul haakimiinaan haa murteessuu beeku, haa waayyurra makluuqarra murtii beeku sun Rabbiin haa murteessu. Rabbumatti oliyyanna. Dubbii masjida kanaa kani federaalli gubbaarra ummataa murteesse, masjidni ka ummataati jee, Oromiyaanis murteessitee ka ummataati, masjidni ka hawaasaati jettee nuu murteessite, killiliin nurra ciifte. Allahu akbar! Killiliin nurra ciise. Allahu akbar! Saniifuu obboleeyyan keenya, wanni beeynuu qabnu masjidni ka hawaasaati. Abbaa dachii qabu masjida. Masjida jechuun maallu sujuud, ardii irra sujuudan tanaani masjida jaama bara. Dhaaba kana odoo hin ta'in, masjida jechuun dachi. Abbaan dachii qabu eenyu? Hawaasa. Hawaasa dachii qaba. Akka seera Islaamaatti hawaasa ka dachii kana qabuutu masjida kana qaba. Guuzaa jaare, guuza. Guuzni masjidni kiyya jechuu himachuu ni danda'a. Gargaarsi sii dhufe masjidni kiyya jechuu ni danda'a. Wanni nu jiru masantu nu jira. Masjidni warra tureeti jechuu jira. Hawuheybiiti jechuu jira. Duuba dachiin eega teessan taate, gubbaa fi minaaraa turee ijaareemi. Yoos warri turee keenya masjidni keenya yoo jaane ni kafaltaniif moo hin kafaltanii minaaraa? Minaaraa ni kafaltan moo hin kafaltan? Qorqorroo gubbaa tanaas ni kafaltan moo hin kafaltan? Allahu akbar! Allahu akbar! Akkanatti dubbiin killiliin nurra ciiftee, killiliin isinirra, hawaasarra ciiftee, killiliin nama tokko jecha masjiida isin harkaa baasuu deemti. Akka beektan an beeksisuma kanaan isin beeksisa. Akka killiliin uummatarra ciifte. Ka gubbaa dhufte, murtiin gubbaa dhuftes bakka ga'uu diddee. Ka federaala irraa dhufes bakka ga'uu diddee, ka Oromiyaa irraa dhufes bakka ga'uu diddee, akkasitti dubbiin baatii 9 deemaa jirti, karaa hama deemu jirti, murtooytee jirti. Mas nama biraatii fi akka beeytan tana isin beeksifna, akka beeytan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ammoo Rabbal Izzaan makhluuqa irratti hin dhiisin, masjida isaatii Rabbi haa dubbatu. Rabbil Izzaan haa dubbatu. Ahkamul Haakimiin haa dubbatu. Namni Rabbi irra murteessuu beeku hin jiru. Rabbi haa murteessu. Rabbi haa murteessu. Gufuu masjida kanarra yaa'ii amata baatii 9 keessa Rabbi haa buqqaasu. Yaa Rabbi buqqaas. Yaa Rabbi buqqaas. Nama yaa'ii mana keetirra kaa'e yaa Rabbi buqqaas. Yaa Rabbi dirmadhu. Yaa Rabbi dirmadhu. Yaa Rabbi dirmadhu. Yaa Rabbi nurratti hin dhiisin. Makhluuqarra nun dhiisin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ifa ifa. Beekaati. Bihaadhaam. Abdii naannoon nurra dhiirtee qoreen isin filattan obboleeyyiin yeroo duraan hasasamtee namni nu hasasa ol mirga qabu hawaasni buusee jechuudhaan hasastee galmee karaa meeqa sababaa tokko dhaba hawaasni mirga qabu jechuudhaan cufan. Akkasiin deebi'anii irratti akkasiin deebitu godhan, mannummaan murtiidhaa ka idileedhaa pirezidaantiin jala deemee ka qaadiirraa sadis jechuudha, ka shari'aa firdi beetii sadis akka dubbiin tun akkana taatu godhanii jiranii jechuudha. Saniifuu naannoon nurra ciisuun ifaa fi ifa, hawaasni waan takka koree bakka tana filachuu hin danda'u. Wanni majlisninis dhimmi islaamaatis filuu hin danda'u jedhanii baasa gaa'ii jaarraa har'aan tana keessa jiru keessatti sirni Minilik nu deebi'e. Kanaafuu ciisinsa naannoon nurra ciiftee federaalli akka nu quba qabaatu, akka mirga hawaasa kanaa eegu, akka dhiibbaa hawaasa kanarra jirtu irraa kaasu gaafannaa. Hawaasni qabeenya keessan eeggachuudhaaf hoggu takkallee magaalaan tunii fi baadiyaan if hin dagatinaa. Islaaminaadhaa miti, sabaa fi saba Oromoo fi Adaree, Oromoodhaa fi Adareedha. Yoo masgiida Oromoon jaarrattee Adareen ka fudhattu taate jiruun dhumtanii jechuudha. Hawaasa jiru taatanii qabeenya keessan eeggatan moo hawaasa dhume? Hawaasa jiru? Allahu Akbar. Mee hawaasa jiru warri jettu harka baasi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masgiida keenya ni eegganna warri jettu harka baasi. Duuti dhuftu irra duuna warri jettu harka baasi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Arras boruus warri malaammaltummaan deemu masgiidan fudhatu hin fudhatu. Masgiidni ka Oromooti, ka Islaamaati, ka Rabbiiti, insha Allah. Wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Arraas baruus dhuma teenya ikkanni nuun kunoo. Arraas baruus itti.